raayyaa abbaa macaa sana malee hawaasa Oromoo biratti bakki ati sagalee guddaa argatte keessaan tokko beela jedhu jettee walaloota hojjette. Walaloon sun bara kamiin hojjetame bara kam hojjetame maaliif hojjetame xiqqoo seeraan hojjetta daawwattootas ni affeera. Kiilolee mana muuziqaa kiiloleetu nama Naqamteeti Bogeetaawunii Geetaawuntu dhufee na kakaase wanta itti sana kan hojjedhu. Abboo yeroo kana keessa ofii keenyaaf akka jirutti jirra. Uummanni keenya waliin haasofne hawaasni asii farankaa kenna ofii isaatii iyyuu hin qabu keenya irraa fuudhama. Maqaa misooma Oromiyaatiin Oromoo isii hin qabne irraa isii gibirii irraa hafte kenna. Isii gibirii irraa hafte nuuni kennee achi deebi'u wanni misoomu bakka biraati kansaa inni ofiitii cirracharra deema. Inni ofiitii sireedhaan baatee dhukkubsataa isaa mana hospitaalaa geeffata. Anaa ija anaa jireenya. Haaraanatti nimtu isa kana anaa jireenya. Qaama jireenya gootiiti malee oduudhaan hin nageenya. Baadiyyaa takkaa takkitti namni keessatti argeen beekne keessatti hin dhaladhe boolla keessatti ofii gooteefu. Kan keenya birri maal birri misoomaati jedhanii maal egaa bunuma kana gurguraa kaffalaa egaa maal godha. Idaadhaan silaa misoomni waa argachuudha miti keenya idaadha. Idaa maqaa misoomaatiin hawaasni qorqamu kana wareegama kaffaluun narra ture. Wareegama kaffaluun narra jira. Bakka ofitti murteesse. Ofitti murteesseetanii imimmaan kee malee imimmaan koon tarree hiikkifateen bo'u garuu hojii koon qorree jedheen qopheesse. Xiqqoo seenuu jedhi daawwattoonni. Ani yaadadhu amma. Daawwattoota deebi'eera. Beela jedhu haaraa nutti fakkeessu duraan nyaataa turre fuunfanni har'a geenya kan hin duuneef turre. Duunees hin dabarree jireenyaan agarree. Ijji cuquunfamaa imimmaan hin daarree hiikkifateen bo'u garuu hojii isaan qorree. Nuuf haarayaa miti duris quufneen barre. Maalummaa jireenyaa erga dhiifnee turre jaarraa tokko tarree kaan itti dabarre bara dhufu abdanna takka abdiin murre barumaan gadadoo malee waan agarre ijji cunqurfamaa imimmaan hin daarre hiikkifateen boo'u garuu ijji isaan qorre beela jedhu haaraa nutti fakkeessu duraan nyaataa turre fuunfannee har'a geenye kan hin duuneef turre jireenyaan agarre duunees hin dabarre maal kan dur himnaree dubbiin akka lanaa takkaa nun dararre nu waan dhibe addunyaan nun barre beelaa nu guugee bara meeqa ga'ee yoo biyyi hundi iyyuu eenyu nu dhaga'e erga namaaf loowwan dhumee biyyee ta'e kunu abbaan irreereef kadhaatti ol ka'e inni kadhatamee dhufee biyya ga'e kaan ijaan hin argu gurrumaan dhaga'e takkaa yoom dabareen hirmaannaa nu ga'e akka jedhanutti nurra dabarfatee biyya biraa ga'e yaa beela hammeenya yeroon kennisiisu aayyoo hoosifattu dhukkubsataa ciisu daa'ima sii hootu harma afaan hin ciisu ijoollee xixinnoo kan hin jiruun beeyne naman gaddisiisu ajaa'iba lama dubbii nama dhibu yoo hubatee ilaaleef namni qalbii qabu kunoo biyya keenyaa kan mootummaa qabu kan ummanni isaa waa nyaatanii bulu dhabu. Asuma ollaa keenya biyyi Somaaliyaa kan mootummaa hin qabne kanaan gofteen teenye kan beelofteen beeyne. Nuyi biyya bishaan meeqa maddu jidduu teenye beelaan daguu gamnee kadhaadhaan addunyaa hunda waliin geenye. Kunoo bara sana kana jibbaaf jennee nu yoom irraanfanne sagalee abbaa irree gaafa dhaggeeffanne misoomaaf qophaa'aa jennaan dhugaa seene waan qabdan kennadhaa akka lamuun beelofne. Maqaan isaan bareeda waldaa misoomaati jennaan gagammanne misooma erga jalqabame waggaa meeqaatama eessatu misooma biyyoonuma sooma aangoota oomishama siyaasa qarooma ummanni waan nyaatu dhabee beelaan dhuma maal maqaan misooma biyyoonuma yooma galaanni gurguddaan biyya keenyaa yaa'u lafaa diddiriiree hadiyyoomee taa'u bishaan jallisanii biyya beela baasuun misoomanii ta'u utuu oomishamee dachiin biyya keenyaa Afrikaadhaan ga'u kunoo gaafas dhugaa seene yoom kanatti beeyne dachii biyya keenyaa nu misoomsuuf jennee silaa maal qabnaa miti si hafte urgufannee miliyoona 100 meeqa ga'eera nuun jennaan baay'ee isaa gammanne kunoo eegnee waan misoome dhabne bara dhufaa dabraa beelaan daguu gamne. Horiin misoomaa sun mee eessuma dhaqe jennee yoo gaafannu dubbiin karaa maqe ganda abbaa biddeena bashannansuu dhaqe
dhiifamaa naa godhaa diqqoon karaa maqee. Walaloo Dr. Zalaalam ni jaallattaadhaan. Namuu walaloo hin jaalladha malee. Walaloo Dr. Zalaalam irraas haa ta'u walaloo ati jaallatturraa tokko daawwattoota biraan nageenyuuti filadhu. Walaloo Dr. Zalaalam hundi isaatu filatamaadha. Namni kaleessa kan keessatti haadha bakka geesse yeroon isitti mee garuu hunda caalaa nama hawwata fakkeenyaa fi awwaa baay'een beeku. Beekumsa illee hin qabu. Haa ta'uyyuu malee waa'ee keef waa'ee koo dubbii xinnoon dhabu. Akkuma ati beektu ani qoteen bula lafata tarsaase. Carabee bajjii babbaqasse. Aramee babbaqee garagashee meesse. Daggala mataa kaayee caakkaa keessa labee. Holqa quba kaayee soroobbaa soroobe. Gaaguruu funyoon muka yaabe. Citte luga dhaabe. Maamulli daa'imman koo jabbiibsaa eegde. Wanni namaa galuu qabu bakka kanatti akka jedhee himatu yeroo mucaasaa himatu. Akkamittiin gurbaa akkamittiin mucaatuyyuu bakka biraa jalaa dhaqe. Akka abbaan itti guddifate akeeka ganamaatii fi galma isaa galgalaa walan kaakee jennaani. Walaloo sana keessatti karaa bakki inni dhufee walaloon kun akkana si godhaa waa si agarsiisaa beekee Zalaalam ciminni isaa kana. Har'a kee kaleessa keenya beeka. Zalaalamii Dr. Zalaalamii annaqee dubbiseera gaafa isaan dhufan. Isaan nan beeyne. Ganama halkaniin deemte booleedha. Halkaniin boolee deemte simattee. Dhaqeera. Isaan na irraanfatanii nan boromtummoo ammoo dhaqe. Dhaqeera. Argee dubbiseeraani. Sana booddee akkaataan jireenya sana yoo hin jiraanne walaloo kanatti barreessuu hin danda'u. Nama jireenya sana jiraatetu barreessuu danda'a malee namni dhagaye hin barreessu. Kan warra dhagayeeti miti kan warra jireenya sana jiraateeti walalochi. Yeroo mucaasaa himatu akkamittiin gurbaa akkamittiin caalina dhagahuu diddaa caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesu hin dibanne gafarsaa gaditti sa'aatti lakkaa'e har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e hammam lammii keetiin walii galtee dhabdu mana gumaa lixxaa ilma haa jedheen maal jechuudha hiikaa isaa nama baay'ee rakkata warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e maaliif cufee lafa kaa'e namni yoo gafarsa ajjeese hin geerara ani yaa ilma abaluu jedheeti geerara akkasiimi namni nama ajjeese garuu hin geeraru akka waan sa'a qaleeti biluu isaa ba'ate haaloo isaa baafate diina isaa ajjeeseera taanaan hin geeraru keenya goota yoo ajjeese qofa geerara malee warra sanatu gaa hin tuffachiise nama akkam jedhe seeti warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesu hin dibatu namni yoo ajjeese hin dibata qaba dibatee geerara ajjeesu hin dibanne tuffateetiin cufee lafa kaa'eetu warra tuffatamaa sanatu har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e warra tuffatamaa gosti kee abbaan kee akaakuun kee dur tuffatee yoo ajjeese illee hin geerarreetu har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e hammam lammii keetiin mana gumaa lixxaa ilma haa kanaaf jedhe kun hawaasaaf agaluuf. Malli maali? An waa baay'een beeku beekumsa illee hin qabu. Haa ta'uyyuu malee waa'ee koof waa'ee kee dubbii xinnoon dhabu. Kan hin obsee kaa'ee kan hin gadi qabu. Egaa hamma yoomiitti maaliifan cal jedha yoomiifan urursa. Ka'ee waa dubbadha. Ka'ee tan buruqsa. Akkuma ati beektu ani qoteen bulaa lafa tatarsaase. Carabee bajjii babbaqasse. Ganna adoolessaatiif hunnatti tiifee yandoonna doollesse. Bona hongee keessa caamsaan na xooxarse. Aramee babbaqee galagalchee meese. Daggala mataa kaa'ee caakkaa keessa labe. Holqa harka kaa'ee soroobbaa soroobe. Gaaguruu funyoon muka yaabe. Citte luka dhaabe. Qoraattiin qoramee gobaatiin diramee. Maamulli daa'imman koo jabbiibsaa eegdee beelaaf qorra gannaan aduu bona hongeen bakkeetti coolligdee sooreen haadhi warraa waan ijoollee naa baattee jiruu na gargaartee aramaa aramtee daadootti kadhattee jiruu mana keessaa dhuunfattee hojjettee hortee naa guddistee ba'aa bishaaniitiif ba'aa qoraaniitiin dhukkubsattee eeltee. Kana biraan immoo diinni xinnoon qabdu kan na harkatti qabdu
Qaamalee fi booyyee xaddeerraa ittisee fiigee kufee ka'ee ripheetti qaxxisee karkarroof wawwacoo tuqaadhaaf jaldeessa focii fi qurquraa canoof waraabessa sagaleen ittiyyee laagaadhaa tarsa'ee daaree qullaa buusee quphaneerraa eegee aggadhee faccise. Diinni xinnoon qabdu hantuuta coociraa bineensa daggalaa kana qofaa seetaa keessaan ni galgalaa bututaa du'aan koo yeroon dhaqee ga'u lafa gachiisanii